Maal gammade, maal gammade. iPhone na badhaasan, iPhone, iPhone, iPhone 16. Illee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirra jirtu, ashama harka fuunee, jirra jirtu, fayyaa qabdu isinin jedha. Mee akkami jireenya keessan? Badhaadha? Buleeyyan kiyya, gammachuu tiyya, gammachuu waliin dhaabbattu, iPhone tanallee iPhone na harka tursiiftu naaf haa godhu. Haadha qaallittiin tiyya surprise, surprise na goote. Surpriseiin tun maali? Wajjumaan ilaallaka turtiin wajjin gootanii kennaa xiqqoo hin qabdu jechuudha. Kennan tamiyyuu garuu hoo kennaan tun xiqqoo miti. Xiqqoo jechuuf osoo hin taane, waa kamiyyuu yoo jarri yookaan waa isinii kennite shukran jedha irraa fudhadhaa, hin didinaa jechuudha. Booda immoo wanti xiqqoo sii kennaa turte, sii kennaa turte, sii kennaa turte, booda ammootu guddaa calamuu gootee isiniif kennite waan ta'eef jechuudha. Kennaan xiqqoo qabdu. Hin tuffatina. Maa uffata haa ta'u. Uffanni sun uffata isin jibbisiisullee ta'e jechuudha. Fuudhaa qoshaasha gataa yookaan booda jechuudha. Fuutanii qoshaasha gattanii yoo jettanii, yaa walumaa galatti booda irra, booda irra, booda irra akka kennaa fudhattan waan beektuuf, booda irra waan jabduu isiniif itti waan ta'eef kennan xiqqeennan qabdu. Akkasitti itti turtanii gaafa isin harkatti ittanuu isin hin fudhattu jedhanii, carraan siif kennamu kun nama biraatiif kennamaa, booda ammoo nama bira akka kennamu saniif illee guutuu kennamaa dhufa. Akkasii isin jala miliite jechuudha. Akkasii an ammoo osoma waan xiqqoo xiqqoo fudhadhu, osoma waan xiqqoo xiqqoo halaawaa, hatta halaawaa yoo fudhadhu, halaawaa akkuma ijoollee fittuu yoo isin naa fidde hin fudhadhaa jechuudha. Maaliif jennaarree, akka kennaa yeroo biraatiif na jalan darbine wanni guddaan jechuudha. Hadha sanii fi iPhone 16 Allah argadhe. Haa ta'u, osoo haga iPhone naa bitte, osoo dahaba naa bitte irra filadha. iPhone fakkeenyaaf iPhone nama meeqaan jira? Haga qarshii 5000 riyaala jajjabaan, haga 4000tiin illee jira, sadarkaa qabaa jechuudha. Hadha kiyya ammoo ka boombii dhoosu jechuudha. iPhone 16 ka boombii dhoosu kanaa isin jedha. Haa ta'u kaa, akkam goonaree? Akkam gochuu qabnaree, obboleeyyan kiyya? Hin mul'isaa, mul'isaaree? Wayi budaan na jalaa nyaatte taanummaa yookaan harka lafa bu'aa yookaan waa ta'a jedhee sodaachuu jira. Garuu hin mul'isa moo mul'isu? Yoo isin subscribe 3000, 4000 yoo isin naa galchitanii, waan guguddaa fidee dhufaattaa jechuudha. iPhone miti. Yoo isin ammootu akkanatti 2000rra subscribeiin xiyya waliin sochootu, likeiin gootan, maaltu garaa isin nyaata? Yoo kanniiniin na jajjabeessitan, ani wanni fiduu anarratti dhiisaa, anaaf dhiisaa, waan jajjabaa fi ergaa babbareedduullee qabadda isiniif dhufa. Rakkoon hin jiru. Garuu isin ammoo subscribe fi like godhuun garaa isin nyaata. Ani maa ifaaja jaqa jedhu natti dhaga'amaa jechuudha walumaa galatti. Haa ta'u ammoo, akka isin likeiin garaa isin nyaatu san, subscribeiin garaa isin nyaatu san osoo hin taane, ani ammoo waan bareeddu qabadhee dhufe isin jalaan dhoyfadhu, isin mul'isa, rakkoon qabu isinin jedha. Walumaa galatti isiniif mul'isa, isiniif akka keessaniif miti. Garuu amma ammoo na jabeessuu qabdan. Hatta waan naan jedhe dhageettanii, abbaan faaris iPhone, namittiin iPhone naa bitte jedhee itti mul'ise. Afaanumaan itti mul'isee barre, afaanumaan itti mul'ise. Wayi naa ergi naan jedhe, naa ergii. Gaafa an dalagu na wajjin dalaytee, isiin shukran galatoomii jetteetiin siif bitte, anaaf bitte malee jedhee. Hin erguu jedhee jalaa daar jedhee didee jechuudha. Illee namaatu iPhone naa ergii, maal gootaa qabattaa, anatu asi qabataa, akkuma ani qabadhu sanii atis ni qabatta, bitii qabadhu, han qabda waan ta'eef bitii qabadhu jedhee. Mee ammallee ka haa ta'u waan inni jedhu, iPhone tana himaa kadhatume, himaa kadhatu hin erguufillee. Maaliif ergaaf? Ma anuu ta'ifaajee wanni ta'aa jiru asitti hin qabanne, anuu ta kennamteef asitti hin qabanne. Yoo isii gaafa isaa erge, yoo isiin akkam goote naan jette, akkam godha? Ana yoo taate yawwaala birrii 200, birrii 300, birrii 400, birrii 500 qabadha. Yoo isiin akkam naa goote, hadiyyaa takka yoo namni namaaf kennaa takka yoo namni namaaf godhe, akkamitti dabarsanii nama biraatiif godhan? Ufumaa mataa kiyyaa qabadhuuf naa kennite, nama haa dabarsuuf miti. Yaa habiibi, asumatti dhaabadhu, si himeera. Asumatti yaa abbaa faarisii kiyya, waan biraatiin wal jaalanna. Kennaa namni naa kenneen siif hin dabarsu. Dhugaa dubbachuuf si kabaja, si kabaja. Asumaan viidiyoo kiyya yoo dhaggeeffatte ta'e, kennaan kiyya kan namni naa kenne kiyyaa, kiyya, kiyya jedhama kalaas. An kanaafuu kennaa namni naaf kenne nama dabarsuun jaalladhu, dhugaa dubbachuuf. Akkamitti kennaa namni namaa kenne, kasanuu arabni bira dalaytu sii kenna, akkamitti naa kenne? Shame, shame, habiibi, shameiidha. Wanni akkanaa kun sirraan bareedu. Yeroo jalqabaatiif jecha akkana sirraa argee iyyuu akkatti mul'isa. Yaa Rabbi, mul'isa, dhugaa mul'isa. Gulu maashaallah, mishee gulu maashaallah, maashaallah, mul'isa. Garaana nyaatte dubbiin maali? Akkana akka garaana nyaatte hin beeku. Waa ta'uu heddiidhaata moo maali? Baasuu kalaas hin baasuu yookaan dhiisuu naa wayya. Maadrigaa akka tokko na sossodaachisaara. Rabbi garuu na waliin haa bulchu. An osoo dahaba giraama takka naa bitte, yani giraama takka osoo ishii naa bitte baay'ee itti gammada. Maaliif jennaan, ishii sanii irraa kuttellee cittullee waan feetee taatullee ni gurguratta. Amma iPhone fakkeenyaaf xiqqishuma isii lafa buunaan hassaasa, isiin hin dandeettu waa hundayyuu jechuudha. Waa hunda hin dandeettu. Kanaafuu meeshaa gurguramuu danda'u miti. Osoo dahaba taate, yoo ka gurraa fakkeenyaaf kabaduu ta'e, tokkichi yoo kabaduu ta'e, tokkichuma san baaftee gurguratta. Saniifi walumaa gala saniifi obboleeyyan kiyya, isinii mul'isaare, isinii mul'isaa qoyaashi. Allah, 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 iPhone, iPhone, iPhone Pro Max, iPhone Pro Max gara maashaallah jedha. Awwaluma maashaallah jedha obboleeyyan kiyya. Budaan nan argin, na jala budaan hin argine isinin jedha. iPhone, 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 iPhone. Akkuma ana surprise ta'e isinillee surprise haa taatanii fideeti. Argitanii, argitanii, as keessallee kaawwadde akka fedhe jechanii jechuudha. Akka barbaadetti maal jetti sanuu, biyya keessan sanii hattu jiraa, bakka feete kaa'atte, bakka feete dhoysite deemtaanii. Akka biyyi keenya hattuu taate addunyaa mara beeku. Ayya, hima salphannee bare, hima salphannee, hima salphannee, hima salphanne, dhugaa dhugaa hima salphanne. Biyyi keessan hattuudha. Bakka feete keette, bakka feete baafte, bakka feete kaayatte deemtaanii. Dhadhayanillee akkanatti hattuun biyya keessanii akkana keessi nama dhadhoofte waan ta'eef hin argin beeksiftu naan jette. Haa galatoomtu. Systema addaa qabeeyti, systema addaa. Mi'a iPhoneiin tun amma mee quba kiyya geetti? Quba kiyyan geettu? Argitanii, quba xiqqaa kana olaata. Quba xiqqaan wal qixa. Namitiin tun qaruute, qaruute. Galatoomii jedhaan an walumaa galatti.